Mukeen lama Wallaggaa aanaa gidaamii waraanni maafee PP dargaggoo tokko yoo ajjeesu namoota lama miidhaan cimaan gahuun hima. Bilchinaan akkuma amma dura yakkoota jajjabaan hawaasa adabaa oolu hundee aangoo isaa isa olaanaa namoota sirna isaa irratti fincilanii ajajamuu fi didan hundaa sodaachisu hidhuu fi du'aan adabuu taasiseera. Akeekni sirna PP uummata humnaan rukutee dadhabsiisuu fi sodaachisee jilbeenfachiisuu kan jedhuun waraana bobbaasee ajjechaa raawwataa jiru jabeessuun waxaba 24/24 godina Qellem Wallaggaa aanaa gidaamii gandoota 3 keessatti yakkoota meenyaa jiraattota irratti akka raawwatan himameera. Dargaggoo umuriin isaa ganda 21 ta'e maqaan isaa Mohaammad Xaafii Qaaduu jedhamu ganda Giraay Horootti galgala irraa naannoo sa'a 1 waraanni ajaja ajjeesuu qofaa fudhachuun bobbaafaman rasaasa itti roobsuun daandii gubbaatti gatanii deemuun barameera. Dabalataanis ganda Giraay Soonkaa irraa dargaggoo ganda 18 kan ta'e Hamzaa Taaddasaa barataa kutaa 9ffaa fi ganda Giraay Bishaa irraa iddoo isaa baayyuu kan jedhamu kutaa 7ffaa kan baratu wiixatuma darbee reebicha waraanni gabroonfataa PP irratti taasiseen miidhaa qaamaa cimaaf saaxilamuun hospitaala akka jiran jiraattotni ONMTti himan. Aanaa sulultaa keessatti dhattoonni sirnicha qabeenya hawaasa irraa mancaatti raawwatan jaala caalu roobaa dabalatu qaba. Akkuma nyaatee fituu dadhabuu aadee balleessuu hin dadhabuu jedhe jaldeessi loltoonni sirnicha kunneenis qe'ee hawaasa nagaa yeroo ammaa haga saaman saamanii qabeenya saamuu fi hin dandeenye ammoo ibiddaan gubanii barbadeessuu fi mancaasuun qe'ee uummata ulfoo nagaa dhoowwachuun guyyaa irraa gara guyyaatti himimmaan haarayyeessaa dhangalaasaa oolu. Aanaa sulultaa gandaadaa gumbichoo keessatti waxaba 24/24 loltoonni sirnicha qabeenya uummataa midhaan faca'ee jiru horii mooraatti yaasuun nyaachisuu fi manneen hawaasaa caccabsanii seenuun saamicha raawwataniin alatti uffata mana keessaa gadi baasuun guggubanii daaraa gochuu himan. Akka jiraataan gandichaa maqaan isaa akka tuqamu hin feene tokko ONMS himetti loltoonni kunneen waxaba 23/24 waboo waliin walitti dhukaasaa turuu fi gaafa sana baqatanii galuun guyyaa itti aanu ammoo humna dabalataa waliin gandoota kanneen keessa faca'uun callisanii hawaasa gidduutti lafa waboon bakkicha hin jirretti dhukaasaa akka turan ibsa. Uummanni gandichaa dhukaasa sanaaf jecha naannoo gadi dhiisuun illee lubbuu isaanii oolfachuuf mana akka baqatan dubbata. Loltoonni kunneenis hawaasni gandichaa bakka abbaan manaa hin jirretti manneen namoota irra deemuun caccabsanii saamuu fi uffata isaan mana keessa qaban mi'a mana keessa dabalatee jala gubanii barbadeessuu hima. Akka kanaanis Shifaa Bojaa, Darajjee Jootee fi Takaalinyi Ababaa kanneen jedhaman jala horii mooraa keessa turan mooraa yaasanii boqqolloo faca'ee jiru keessatti bobbaasuun irratti eeganii haga boqqolloon sun xumurri harka balleessu sanii akka deemanis jiraatan kun ONMTti himeera. Godina Arsii Lixaanaa Dhaabbaa keessa waraanni bilchinaa uummata dirqamaa waraqa deeggarsa baafadha jechuun hiraarsaa jiraachuun dhagaa. Jaarsina sabaa waan qindeeffatu qaba. Sirna bulchiinsa ajjeesuu saamuu hidhuu fi manneen jiraattota gubuu akka bulchiinsa gaariitti ilaalu bilchinaan hojii isaa dabaa abbaa irrummaa isaa hawaasa harka duwwaatti agarsiifachuun jiraattota fedhii isaanii malee sirnichaaf akka hojjetaniif hiraarsaa jira. Haaluma kanaan godina Arsii Lixaa aanaa Adaabbaa magaalaa Adaabbaa ganda duwwaa 1 fi duwwaa 2 keessatti waxabajjii 19/24 irraa eegalee hanga odeessi kuni qindaa'etti bilchinaan uummata keessaa namoota hanna korojootiif ammumaan qopheeffachuuf jecha waraqaa deeggarsa bilchinaa baafadhaa jedhee dirqamsiisaa jiraachuu jiraattonni ONMTti himaniiru. Namoonni waraqaa deeggarsa kanaa hin barbaannu jedhanis manneen hidhaatii guuramaa kan jiran yoo ta'u murni abbaa irree filannoo fakkeessiif gamanumaan lammiilee 1-5 ijaaraa jiraachuun barameera. Litti shaggaraa nameeta walqixxe keessa saamichi qabeenyaaf gubaatiin manneenii jiraattota irra waraan faashistii bilchinaa raawwatan jaalaqaaf han fayyeera guutuu gabaasa harakattaa nuti isiniif dhiyeessa. Guyyaa irraa gara guyyaatti hojiin isaanii ilmaan Oromoo giriirsuu kan ta'e faashistoonni murna PP gara laafina tokko malee guutuu Oromiyaa keessatti namoota hidhuu saamuu ajjeesuu fi qe'ee jiraattotaa ibiddaan barbadeessuu jabeessanii jiru. Haaluma kanaan waraanni gabroonfataan bilchinaa xabajji 24/2024 lixa shaggaraa naameettaa walqixxe ganda Haroomeettii jedhamu keessatti saamicha horiif qabeenya akkasumas manneen uummataa qabeenya keessa jiru waliin guutummaatti gubanii barbadeessuun maddeen gabaasan. Namoonni manneen isaanii jalaa gubate keessaa muraasni kan maqaan dhugee Muluu Xaafaa, Dirroo Dabalaa, Amanaa Dheeressaa, Tasfaa Ayyaanaa fi Dabalaa Alamuu kan jedhaman yoo ta'u Didhaa Magarsaa kan jedhamu jalaa ammoo horii 7 yoo fudhatan Margaa Absaa jalaas midhaan kuntaala 5 fi sangaa qonnaa 1 jalaa fudhachuu isaanii maddeen irraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Garuu deeskiin biyya alaatti arganne yoo dabar mormitoonni keenyaa rasaasaa yoo rukutamanii paarlaamaanis ibiddaan gubachuun dhaga'ama.
jaalimoona fayyisaa guutuu gabaasichaa akka ta'an siniif dhiyeessa. Hiriira cimaa yaada gibiraa haaraa mormuun geggeeffameen mormitoonni rasaasan ajjeeffamanii kutaan paarlaamaa keeniyaa ibiddaan gubachuun isaa beekameera. Tuutni aariidhaan guutame sarara poolisii cabsee koompileeksii paarlaamaa magaalaa guddoo Nairoobii keessa jiru weeraruun daqiiqaa muraasa booda TV kallattiin mul'ateen aarri keessa ka'unii agarsiisa. Namoonni kumaataman lakkaaman daandii Nairoobii irratti hiriira ba'anii daballii gibiraa balaaleffachuu isaaniitiin sa'a hedduuf poolisiin gaazii mimmaanessuu fi rasaasa laastikaa dhukaasaa ture. Mormiin dargaggootaan durfamu kun torban darbe kan eegale yoo ta'u amma bakkeewwan biyyattii birootti babal'ateera. Waldaan ogeessota fayyaa keeniyaa akka jedhetti poolisiin magaalaa Nairoobii mormii yeroo dhiyoo kibxata kaleessa geggeeffameen yoo xiqqaate namoota shan rasaasan akka ajjeesan himan. Namoonni gara 40 ta'an hospitaalatti yaalamaa akka jiran himamaa jira. Poolisiin hanga ammaatti lakkoofsa namoota miidhaman irratti yaada hin kennine. Dhaabbanni mirga namoomaa tokko mormitoota 4 rasaasan rukutamu argeera jechuun namni tokko ajjeefamuu ibseera. Komishiniin mirga namoomaa keeniyaa gochaan akkanaa fudhatama kan hin qabnee fi sarbama mirga namoomaa maasaa jedheera. Hiriira torban darbe geggeeffameen yoo xiqqaate namoonni lama du'an dhibbaan lakkaa'aman ammoo madaaniiru jechuun BBC'n gabaaseera.